Jira boo agarri mooyi badii kee. Maal jettan? Badii kee argite miti kunoo. Badii koo maalin godhee jaalmar? Badiin kee gaafittiin hima mooyi har'a. Ani sin jaaladha. Sin jaaladha jennaani sin sodaadha wayii sitti hin fakkaatiin. Sitti himuu waan hin dhiisu waan na danqe hedduutu jira. Har'a garuu gara badiinsaatti deemta waan ta'eef qabsittiin haa baddu. Sittiin hima na dhaggeeffadhu qabsuuraati kun. Waan ati goote si sossobaan ture malee si sobaan ture malee sitti himaan turree jechuudha. Inni kun insi balleesse. Kanaafiyyuu sittiin hima har'a na dhaga'i. Waan ati goote. Hayyee. Waan ati goote qabsoof baate mana qabsoof baate ijoollee jajjabduun fileensitti kenne rasaasan itti sii guute meeshaa fileensitti kenne jabaa sin jechisiisu sun jabaatu si jala jiraa fi jabaa taate argite jabaatti jala jiraa fi jabaa taate jabaa jechuun garuu jabaa walitti qabanii sanaan miti jabaan ijoollee yeroon hir'ina jiru meeshaas fuudhee rasaasas fuudhee ijoollees filee kaa naamusa qabdu kaa suusii hin qabne ennaa jettanii warra dabeessa maalii warra suusii na rakkisanii hin ajajaman ennaa jettu si jalaa fuudhee nama kaanitti laafaa meeqa hir'uu meeqa ka qabu suusii meeqa qabu ennaan itti kennee hojii hojjetan jaboo warra sana si miti quba qabaadhu. Ijoollee jajjabduu akkasii waliin loltani walii wareegama guddaa kaffaltani maqaa horattani. Achuma dur achuma dur nan dhufa achuma dura hayyee. Xiqqoo ishee yeroo naa kenniitii sitti naasaa warra si jeequ. Ijoolleen natti dhumnaan natti deebi'aniin ijoolleedhaan. Warra si jeequ sin dubbisa booddee naa obsi hojii hin qabaa jedhiin. Ijoollee akkasitti waliin loltanii waliin jabaattanii jabinni suni guutummaa addunyaatti jaallan keenya furgaatuu keenya urjii lolaa keenya moyii keenyas jechisiise. Akkasuma akkas miti. Dhugaadha. Akkas ijoollee akkasii waliin loltan sana akkasitti deemtanii deemtanii maaltu immoo ta'e waliin beekna moyi ani akkan dubbanne kana taasisaa jiru wanti ta'e haala akkasii wareegama kaffalaa jabaa taa'ennaa deemnu diinni keenya waan godhetu jira diinni keenya waan inni godhe wallaalaa keenyatti dhimma bahee ijoolleen kun kophaatti wareegamte kophaatti akkas taate kophaatti maalii taate sitti himeera kanaan duras olola ture ololli ture sun akka waan balaa hamtuuf jabaa ennaa walitti qaban beekin lafa jabaa haa buqqisuufi. Kaanin laafaa jimmatti hin ergine waraana komaandarii tokkittii qabu roobaa kanan jimmatti erge nama buqqisuu danda'u waan ta'eef ibbo achitti dhaqee wareegamennaa meerre nam tokko achi keessan dhaabanne achi keessaa bahee baqate. Kanaaf jabaan lafuma jabaatti ergu iccitii biraan qabu. Nyaabi keenya immoo isa kana wallaalaa keenyatti dhimma bahee ijoolleen kun akkas ta'an maali maali jennaan gad deebitan. Madooftan ijoolleen itti biratti madoofte ijoolleen madoofte kuni madaa'uuf baate du'uuf baate yoo haqa isaa walitti himna ta'e taa'uuf hin baaneet mooyii wareegamuuf baate madaa'uuf baate namni mooyinii akka wareegamuuf ergame iddoo akkasitti ergame filatame sirrii akkati wareegamtuu fi akkati lafa saaltuuf hin si erge garuu wallaalaan keenya kana naan hubatu waan ta'eef yoo waa taate yoo waa taatanii qabsoo kana bada Oromoo akka takkaa walii galee waliin jiraachuu hin dandeenye kana diigumsa wayii dhufa rakkootu dhalata wareegamni immoo deebi'ee ijoolleen kun wareegamni ishee kosii ta'a bishaan ta'a jedheetanii rakkoo meeqaan calluma sidiin jedhe. Marfee fuutee namni si akkamuu dideennaan ofii kee of akkamta hin beekun seeyin moyi. Achii booddee ijoolleen madooftee jennaan nama tokko lama madaa'e nama tokko lamatu wareegame akkatti dhiisnee deemnuu hin qabnu jette nan dhiise lafa xiqqoo tokko kiiloomeetira tokko hin taane achuma naannoo tokko qabattanii akka waan diina hin qabne akka waan diinni boru hin dhufne akka waan Oromiyaa keessaa baatanii Ameerikaa keessatti lafa bilisa ta'e wayii tokkorra jirtanii achumatti gadi teessu sittiin hima ka'aa deemaa qabeenya fuuneerra birrii fuuneerra konkolaataa fuuneerra akkam goona akkas miti yoon jedhe nan dhageessu waanan keessa kootti sodaadhutu jira beekta siitiin miti ololichatu jira beekta duuba keessanii waan jiru waan baay'ee waan wal xaxaa meeqa sin hin beekne jira yeroo sana calluman siniin jedha uummatatu nu kadhatee uummati akkas ta'ee qeerroon asiis akkas nuun jedhe mee uummati si kadhatee suni har'a eegdeetta baqattanii keessaa baatanii eela gaasa kana badiin ati dalagde siin jechuutti jiru ni salphatte malee waan tokko kabajaan qabdu amma uummatan kaleessa uummati yoo deemtan akkam taana jedhee abboo ni deemna malee akkam goona ree. Na dhaga'uu diddani beeki. Na dhaga'uu diddani sinitti himeennaan sinii galuu dide. Miqiliqsee sinitti himuuf immoo rakkoo meeqatu jira jeetiin sodaadhee dhiisuutti jira beekta. Dhaqee kuni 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 waan meeqa balleesse, badii meeqa ta'e, badii meeqa ta'e, badii meeqa ta'e. Sochootee beeki. Rasaas ana miti ka sitti kennu. Ijoollee siifile sitti kenne, haadhumattus haa jiraattusi. Waa hundumaa sitti kenne, sochoote, bobbaate. Bas, bobbaa sana immoo moyii jechuun nama lafa hamtuus haa ta'u gaarii keessatti bakka hin jirretti nama waa dhalche waa gochuu danda'udha. Guutummaa guutuutti sitti gadhiiseera. Godhi siin jedheen, si jaaladhee, sitti abdadhee si gadhiise. Calluma jettee marfee of waraantee sa'a 24 kuftee ciisaa oolta beektaa, hin beeku sitti hin fakkaatiin. Ijoollee immoo doorsista. Yoo akkasana gootan akkasana of godhaan, lubbuu koo irratti of ajjeesa. Abboo, of ajjeesi. Waan hin ani isin gabbaraa jiruu fi beektaa, qabsoon kuni, wareegamumti kuni, obboloonni keenya kuni diidatti dhumatte kuni sanan tiksa malee hambiraa naa qotaa, naa aramaa, naa meesaa. Ani kanan qaba, kana na obaasi, kana na nyaachisi, kabajaa kiyyaaf as naa afi achi na raffisi siniin hin jenne, na beekta mooyi. Waraanni Bilisummaa Oromoo yoo cubbuu dubbattu ta'e irraa kaasee ani marroon hooggana keessan miti. Miseensaa gaditti iyyuu na beektaa jechuu, akka hoogganaatti nan beektu. Yoo dhuguma dhugaa nama sammuu qabu taate, hoogganoota argiteetta, kibba dhaqxee abbaan saglii tokko waan isheen gochaa ooltu. Ani hooggana waraanaatii, ani ajajaa akkasiitii akka beektaa jechuu. Ani kanin siniin jedhu, dhiigni keessa maa bilaasha badaa, iyyi kiyya kanuma qofaa jechuu. Ijoollee as qabdeetti, ijoolleen kun si jaalatti, si kabajji, situ urjii isaaniiti, urjoota immoo akkasittiin hortani. Kana waa yoo gidduu keessanitti dhalatte hangam sansatii bakka taate, hangam akka ishee waa meeqa tuqxu beekti. Ijoolleen kun si caalaa sammuu qabdi mooyi, sittin hima. Ijoollee hedduun si jala jirtu si caalaa sammuu qabdi jechuu. Waan meeqa si gorsiti, waan meeqa sitti himti. Amma taakkee hankeetu hansi jaallattu ka'ati lafarra gangashitee waliin taphattu, akka hooggantu osoo hin taane akka miseensaatti waliin taphattu. Waraanni Bilisummaa Oromoo kana narraa dhaaleedheen nan gammada. Ijoolleen sun si jibbiteetti har'a. Dirqama funyaanii baastee afaanii baastee sitti himuu qabdu. Anitti immoo natti himatu. Ani immoo obsaadhan jedha. Obsaa wanni hin jedhuufi situ ulee seeraa olitti jira yookaan waraana kaan adabee siiti immoo inni sodaadha jechuu miti. Eenyuun hin sodaadha, nan jaaladha, nan kabaja malee. Na beeka onnee fi abbaan fe'iyyuu yoo ta'e. Wanni anaan na gubaa jiru, wanni na rakkisaa jiru, sa'a abidda dhalte ta'eeni hin dharraabdu, ibidda hin dhiiftu jabbii isheeti. Waa'ee keessan malee ani waa'ee kiyyaa fi gurbaa iddoo eessatti iyyuu waan tokko iyyuu sodaa tokko iyyuu hin qabu. Wanni daggalatti na galchee mataarraa walitti qaba natti fakkaateetu siniin hin eega siniin.